akkuma luka shimbirroo kanaa murte rabbi luka sirraa haa kutu jettee du'aa'inatti goote. kullukum ta'rifuuna qissata Jurayjin al-Caabid jechuun nuti aarree laaftutti ilmooteen abaarru jireenya isaanii keessatti qormaata guddaaf isaan saaxiluu danda'a. lubbuu teessan irratti hin kadhatina, ilmaan keessanis hin abaarina. kadhaa abbaan kiyya zabana wallaalumaa keessanarra kadhatetu harka na laamsheesse jedheen. yeroo ijoolleen dogongortu qajeelluma haa kadhannuuf. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمخشري من لإسام رماتوري فسئل عن ذلك سبب من لإسام رميف ويتقافتمو فقال بدعاء أمي kadhahaati tiyanarratti kadhattetu miila kiyyanarraa mursiise jedhee dubbata. gaafa ani ijoollee shimbira takka qabee luka hidhee ittiin taphataa ture jedhe. osoo ittiin taphadhuu shimbira lukarraa mure fata'allamat ummii lidhaalik. gocha ani raawwadhe kanarraa akka malee haadha tiyyatti dhagahame. waqaalat qaxaca allaahu rijlak kamaa qaxacta rijlahu. akkuma luka shimbirroo kanaa murte rabbi luka sirraa haa kutu jettee du'aa'inatti goote jedhe. xiqqoo guddadhee gaafa of beeku ilmii barachuuf biyyarraa bahe. imala san keessatti farda yaabbadhe. fardi akka malee naan gulufee fardarraa kufee lafa dhahee lukti na cabxe jedhe. cabbiinsa luka kiyyaarraa akka lukti kiyya muramtu murteen dabarte jedhee dubbata. haati isaatun wayta isa arrabsitu san miira keessa seentee bifa aariitiin du'aa irratti goote. malee jibbaansaa fi akka ilmi isii lukti irraa cituun barbaaddu. rasuuli sallallahu alayhi wasallam akkana jedhan: laa tadcuu alaa anfusikum, lubbuu teessan irratti hin kadhatinaa, du'aa uf irratti hin godhinaa jedhan. walaa tadcuu alaa awlaadikum, ilmaan keessanis hin abaarinaa, qabeenya keessanis hin abaarinaa. tarii abaarsisuun sa'atii qeebaltiitiin wal waafaqa. abaara lubbuu teessan irratti hin kadhatina, ilmaan teessaniis hin abaarina. gadaa umar keessa umar ra'a rajulan yaduhu mashluula, namticha harki isaa laamsha'e tokko arge. fasa'alahu an sababi shalalihaa, sababa maaliitiif harki si laamsha'e jedheen umar. faqaala arrajul, namichi akkana jedheen umariin: shullat bidacwati abii fi ljaahiliyya, kadhaa abbaan kiyya zabana wallaalumaa keessanarra kadhatetu harka na laamshesse jedheen. فقال عمر كان جدا: هذا دعاء الآباء في الجاهلية فكيف في الإسلام. كدان نما كان حركة إسلام شس زبنا ولا لماتي وصو إسلام ما كيسة تاتي أكم جدي دبة عمر. كلكم تعرفون قصة جريج العابد. هندي كيسانو سينا جريجي كأكار ربي قبر كدنيا تنرى دنتان قبني إلالا نمرى قري هوتي تكتي ربي قبراتوري. yeroo hedduu haati itti deddeebitee waamicha haadhaa waatuu dhabnaan haati miira keessa seentee bifa aariitiin karra salphinaa intala sagaggaltuu fi bagiyyaa fuulduree si haadha abdu jettee du'aa itti kadhatte. du'aayin haati bifa aariitiin Jureejitti kadhatte jireenya isaa keessatti qormaata guddaa isa mudachiifte. karra salphinaallee isa dhaabde, intala sagaggaltullee dura dhaabde, manni isaa irraa diigame, isaas ni tuman jechuu. kanaaf haadhaa fi abbaan ilmaan keessan hin abaarina jechuu nuti aarree laaftutti ilmooteen abaarru jireenya isaanii keessatti qormaata guddaaf isaan saaxiluu danda'a. yeroo ijoolleen dogongortu qajeelluma haa kadhannuuf. wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.